Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ilmaan Oromoo bakka hundi jirtan, akkam nagaa fayyaa keessatti jecha. Har'aan tana xiqqishoo oduu nama gammachiiftuu qabadhee dhufee jira. Akkuma yeroo ta'anitti gartee akkumaan waan haaraa qabadhee isin dhufa isin jetti, har'a immoo xiqqishoo oduu irraa nama gammachiifti. Gartee qabsoo yeroo hedduu isin wajji gootanii fi iyyana gartee isin yeroo hedduu wajji isaa turtan irratti irraa ka'uudhaan, yeroo ammaa tanaa kana mana hidhaa Jiddaa irraa xiqqishoo haga nama 681 irraa galee jira. Kanaaf nutillee bilbila hubannu waan bilbila keessaatiin gartee wal dhageenyee, wal dhageessisaa, bakka gammadanii waan gartee ijoolleen nuun jettee nuti isin biraa geenya. Akkasitti eengaddaa miti, guyyaa 3 dura nama 400 irraa bahee ture. Asirra har'a immoo, har'a kaleessa jechuudha. Kaleessa yaa edii jechuudha, kan edaa kana Asirraa baratan. Nama 280 asirraa bararanii jiranii. Baga gammaddan, baga gammanne isin jira. Ammallee gartee kan itti fufu Rabbi haa godhu. Nullee gartee carraa keenya eegannee akka isaan nama baanaa nama galla biyya abbaa keenyaatti. Kanaaf isin baga gammaddanii isinitti barbaada. Ammallee du'aa yoo godhaadha. Inshaa Allah, biiznillah, akka isaanii baanaa, akka gartee akka isaan ammallee baanu gartee Rabbi walumaan ammallee khayrii waa dhageessisu isin jaa. Haala kanaan namoonni 680 karaa biyya isaanii galanii jira, mana hidhaa Jiddaa irraa jechuudha. Namoonni kun irra baay'een isaanii dhiiraa, dhalaan isaanii irratti malee irra baay'een isaanii dhiiraa. Ammoo akkana fakkaatti ijoollee argaa irraa buqqaate, warra gartee gaafa koronaan du'ee galsan argaa irraa buqqeetu waan kana nu dhage nuun gahe. Asii as warra dura akkuma duraa duuba qabameen ta'e, akkuma gartee bakka hidhaa jiru ta'e, akkatti galu immoo Allahu alam, ani hin beeku. Akkasitti waa hundaafuu bakka gammaddanii, bakka gammannee isinitti barbaada. Gartee kun waan nama gammachiisaa xiqqoollee taatu. Maali jennaan, yeroo hedduu akkasitti waliin jalqabaa turre, waliin jalqabu jirraati. Yeroo hedduu isin sammuu nu wajjin taatanii gartee waa hedduu, waa hedduu nu gargaaraa turtanii, gamaa gamanaa addunyaa hundarraa jechuun miidiyaaleen Oromoo hundi nu bira dhaabbachuu turtanii. Kanaaf baga gammaddanii isin jaa. Inshaa Allah, Rabbiin Jooharii wajjin gartee mana hidhaatiin nu haa baasu. Yoo fakkeenyaaf biyya keessaa akka waan wal jala geessee ijaanii gartee ijaa ta'uu dhageenya. Kanaaf nutis jawwee gabbaasee, nutis karaa biyya keenyaatti inshaa Allah nagaan nu galchee walitti gartee nu haa fidu jenna, inshaa Allah, bismillah. Kanaaf akka gammaddan abdiin itti qaba. Viidiyoo sana share share gootanii nama hunda biraan geessanii, baga gammaddan jettanii ni gartee asirraa eegaluudha jechuudha. Waan biraatii miti, namni keenya asirraa kan dhibee miti. Yoo akkam xiqqaate namni asii kun baatitti, torbaanitti gartee namni 900 yoo gale, baatitti mana 7 18tti namni 8000 dhufa jechuudha. Kana jechuun baatii afurii fi baatii 4 toora akkasitti jechuudha. Baatii 3 torbaan 2, baatii 4 toora akkasitti asii dhumata. Kanaaf kun waan baay'ee bareedaadha. Maali jennaan, nuti duraan waan hedduu nama rakkataa digannee illee gartee haa ta'u turre. Maaliif, namni 300 torbaanis asii galu yoo ta'e, yeroo hedduu toora waggaa tokko deema. Kanaaf nama kana, nama torbaanitti 300 galu kana karaa kumaatti jedhanii turanii, namni 1000 gartee torbaanitti asii galee jechuun nuuf gartee waan bareedaadha. Dafnee akka biyya keenya gallu jechuudha. Maali jennaan, namni asii kun rakkataa jira, fayyadamee isaa jira, sammuun tuqamtee jira, gartee yaada haadha gubbaatiin maraa jiru jira, gartee yaada ilmaanii toora isaatiin gartee asii jiru jira. Kun asirraa bahee biyya isaa galee jechuun waan bareedaadha waan ta'eef, kanaaf baga gammaddan, baga gammaddan jechuu barbaada. Share share godhaa, viidiyoo sana bakka hundaan gahaadha. Share godhaa, akkuma ana gammada kanatti isinis baga gammadanii isin jaa. Ammallee irra deebi'eeti share godhaa, share godhaa. Ammallee waan haaraa hin jiraatte fudhannee isin geenya. YouTube keenya kanas subscribe godhaa. YouTube kana, YouTube kiyya waan ta'eef, subscribe gootanii, share share gootanii, namni biraallee akka subscribe godhuuf na afeeraa isin jaa, kabajaa isin gaafadha. Ammallee insha Allah khayrii khayrii gubbaan argee isin jaa. Baga gammaddan, baga gammaddan, irra deebi'ee isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.